fuulduratti deeme duubatti deeme haala kanaan magarsaa jedhee nan dubbadha jechuudha. Garuu Hai akkam jirtan fayyaa keessanii nagaa godha galata waaqayyoo nageenyi waaqayyoo lafa jirtan maratti hunda keessanii haa baay'atu warroonni gara chaayinaala kana haara dhuftan anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jedha warroonni turtan duraan turtan immoo baga nagaan na eegdanii laayikii koomentii akkasumas immoo sheerii gochuun na bukkee dhaabbadhaa isiniin jedha warroonni nutti dabaluu barbaadanis immoo kottaa nutti dabalamaa maatii ta'a walirraa barannaa wal barsiisnaa isiniin jedha har'a waan dhugaa rabbii waan gaafii natti ta'e tokkoon isinii qabadhee dhiyaadhe maaliif gaariin keessanii wallaaltanii jedhee yaada anaan wannichi na dhibe beektanii na dhibe garuu ijoolleen tokko tokko maal gooti hin jira hair growing tokko jechuudha. Wanni mun gaafii natti ta'e sila mataa uumamaa akkasitti muranii yaani mataa uumamaa beebii kana muranii gadi ciciibsan moo sila zayituma santuu waan san biqilche kan jedhu tokko gaafii natti ta'e ture. Ani akka kiyyatti beebuma sanii mataa kana normaal moo mataa muranii gadi ciciibsan jedheetuma yaada. Maaliif jennaan ijoolleen tokko tokko dhugaa dubbachuudhaaf waan kanatu nu biqilchee waan kanatu nu magarsee jedhanii yeroo isaan mataa fuulduraa kana muranii beebii gadi ciciibsanii nan argaa jechuudha. Isinii galee akkasumas immoo mataa fuulduratti deemee kan kun akka kiyyaa kana akkuma agartan kana hin biqilchaa jedhan. Isinii gala yeroo baay'ee hin naannessanii isa kana torbanitti no kaartoonii akkuma argitan kana kaartoonii kana kun argaa jirta mitiire maal yoo barreeffamichi mul'ate no amma kun kaartooniidha kan isa keessa ba'u immoo tanadha jechuudha. Innaa bitadhaa itti fayyadamaa dhugaa rabbii hin biqilchaa kana jedhanii torbanitti gisee sadii dibatanii wannicha kan jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf wanti inni ana gaafii natti ta'e torbanitti gisee sadii dibatamaa jedhama. Ani garuu guyyaarra hin dibachaa oolaa jechuudha. Maaliif hamar godhe jechuudha. Zimmadhee ammayyuu yeroon itti yaadutti wannichi mataa biqilche osoo hin taane mataa namarraa fixaa waan jedhamu tokko natti dhufee jechuudha. Isin galee mee dhuguma warrumti waan kana fayyadamtee ilaala. Warrumti waan akkamitti fayyadamanii jedhanii fuuldura kanatti ilaala. Bakkuma mataan deeme kanatti kunu akkanatti godhateeti akkatti sukkuumta. Fuuldura kanatti dibatteeti haala kanaanii akkatti sukkuumtaa jedhanii as sukkuumman isaattuu harkinarraa du'e isuma sukkuuma guyyaarra laalatuman hula arra wondi fakkeenya arra wondii arra kan nan dibaatare burummoo nan laala maaliif yani wanni tokko kireemii tokko yoo dibattu kireemiin tokko torban tokko keessatti jijjiirama qaba. Amma fakkeenya kireemii fuula yookaan immoo kireemii maadatii yookaan immoo xabaasaa isa jedhan san namarraa balleechuu torban tokko keessatti jijjiirama qaba. Tokkoffaa yookaan gogaa kan keetu diimata yookaan gogaa kan keetu luqqaa jijjiirama saniin in argitaa jechuudha. Isa kana garuu torban tokko muti ji'a lama ji'a sadiitu jijjiiramni hin argamu jechuudha. Maaliif in biqilcheedhaan ittuma dibatta guyyaarra ittuma dibda garuu jijjiiramni takka illee hin jiru jechuudha. Bu'aan isaa maa inni yottani sobdanii warroonni waan kana ooyiliin kun hin magarsa mataatti naannofsan hin sobina mataa keessan uumamaa murtanii kaataniiti kanatu nu magarsee hin jedhina hin magarsu moo wayis gogaa kan keessanii fi gogaa kan kiyyatu walii laata. Garuu abashuma kana naannessuun arge malee faranjii kana naannessullee hin argine abashuma keenyatu nu magarseera. Garuu waggaa fayyadamta dirreen of eeggannoodhaaf fayyadama.
maalifi qaama kan kee guutuu irratti illee si ba'a. Akka yaadanitti dhiirotaaf illee baay'ee tajaajila. Maalifi warra hareeda hin qabnelleen hareeda hin baasa. Isin dubartoon of eeggannoo godhaa yoo jettan dhiirota keenyaaf illee ni tajaajila wannichi kuni. Maalifi warra hareeda hin qabnelleen hareeda hin baasa fi kanaafuu si warri shamarranii ugaa kana dibattanii of eeggannoodhaan dibadhaa waan jedhamu faan dhagaa. Unkaan bakka rifee bakka kanatti nama bahu moti idduma mataa kanattuu nama naqatte zayitichi kun dhugaa dubbachuudha hoote yaa'u kaa akkam jira mitiiree hundinuu kan hojjetu yaa'u maallaquma tana argachuudhaaf warri gurgurtaa kunis immoo maallaquma fudhachuudhaaf malee faayidaa takka gatiin isaa hokkanaa guddaa bilqaatittiin hokkanaa kun akkuma argitan kan tana birriin isaa immoo hokkanaa guddaa faayidaa inni jiru garuu immoo hin jiru faayidaa hin jiru kunoo nama dibadhe dhugaa rabbiin mataa kunoo bakka kana mataa achoon na jalaa oofee jechuudhaan sirmayyuu kanaafuu ani wanni namni gaafinatte warri kun nama garsee kanatu nama garsee jettee mataa uumamaa murtee jeeliidhaan gadi ciibsitee beebii miidhagsitee kanatu nama garsee jettee as baatee nutti dubbatte suni maal yaaddeeti garuu maal yaaddeeti tokkoffaa nuuf warra mataan kan keenya duubatti deemee kanaaf yaaddeeti moo warra kaampaanii kana oomishu yaaddeeti naaf hin galle walishawwannu shawwadina mataa fuunduraan murtanii jeeliidhaan gadi ciibsitanii kisaaratti nuuf fixinaa kanatu nu magarsee hin jedhinaa sinii galee hin magarsu wantichi hin magarsu gayaa'u ergan bite immoo yaa'u amma fixutti nan dibadhaadha malee kunoo daqiiqa 5 akkasittiin sochoosaa daqiiqa 5 akkasittiin tidibaa daqiiqa 5 akkasiin godha akkas godha akkana godhaattan kunoo harkaan takka iyyuu irraan teenye kunoo irraan teenye numa deemne garuu faayidaa hin qabna. Argitan miti kanaafuu anis amma kunoo kana mataa uumamaan qabu kana akka anis akkasittiin gadi ciibsee zayitichi kun baay'ee bareedaadha baay'ee gaariidha ooyiliin kunoo mataa akkasittiin mataa keenya kan duubatti deemee duubatti deeme haala kanaan magarsaa jedhee nan dubbadhaa jechuudha. Garuu wal sobuun hin taatu boo nun sobinaa dhugaa rabbiin sobinaa shamarran keenya nun sobinaa. Mee inni dubbatamu kun dhugaadha jedhee yeroo kun yaalii irratti gaggeessuu dubbittiin soba hin magarsu kottu warri magarsee dhugaa magarsee warri hin olaala akkatti qabu laata. My God. Mee dhugaadha warri hair growing kun kan parsentii 5 kun yoo dhugumamee mataa hunduraan nama garse yoo jettan kottu as bahi kumintii jalatti barreessi. Dhugaa hin magarsu. Mataa hunduraan hin magarsu. Ani duraan yeroo ijoolleen gadi baate wantichi kun sobaa hin magarsu. Ani ji'a 2 fayyadamee ani ji'a 3 fayyadamee bu'aa tokkorraan argine gizee ijoolleen duraan jettu jechuun jira miti laayikii barbaachaaf yookaan immoo view barbaachaaf icciin jechaa ture garuu amma jara sana anuu taraddeen jira jechuudha yookaan immoo yaada isaanii anuu fudhadheetan jira jechuudha maaliif jennaan dubbiin dhugaadha kaa ofii kan kootu biteetti fayyadamee ilaalee jechuudha isinii galee kanaafuu wal shawwaduu na hafuuga nu shawwadinaa isin jedha viidiyoon kan kiyya irraa tana fakkaatti like share subscribe gochuu hin dagatinaa wal haa jajjabeessinuu isiniin jedha.